Lokeeshinii Google Maps jedhamu namni bilbila isaarraa dhabee hin jiru. Garuu meeqan keessantu sirriitti itti fayyadama? Google Mappiin aappii Googleedhaan diivilooppii ta'e yeroo ta'u, bakka barbaaddan tokko yeroo sarchi gootan isiniif kenna. Viidiyoo kana keessatti akkamitti akka Google Maps fayyadamtan isinitti agarsiisa. Gara bilbila keessanii deemuun Maps jedhu tuqaa. Sarchii iddoo jedhu tuqxanii lokeeshinii barbaaddan barreessitanii barbaaduu dandeessu. Mallattoo maayikii tuqxanii bakka barbaaddan yoo itti himtanis isiniif fida. Iddoo kana yoo tuqxan immoo gara piroofaayilii keessanitti isin fida. Mallattoo tuqnee keessaa baana. Naannoo isin jiraattan irratti hundaa'uudhaan Googleen reestooraantii, hoteela, buufata boba'aa, mana bunaa fi suuqii fi kan kana fakkaatan isiniif kenna. Bakki gidduu kun immoo lokeeshinii barbaaddan sana iddoo itti ilaallattanidha. Oliif gadi asiif achi sochoosuudhaan ilaaluu dandeessu. Dabil kilikii tuquudhaan yookiin immoo quba keessan lamaan fayyadamuudhaan zuumiin gochuu dandeessu. Lokeeshinii tokko irratti kilik yoo gootan diteelii isaa isiniif fida. Gara ikanii kanaa deemnee haa tuqnu. Asitti maap taayipii iddootti jijjiirruudha. Saatalaayit isa jedhu tuqnee bakka barbaadnu sana saatalaayit viyuu isaa nuuf fida. Gara mallattoo kanaa deemnee haa tuqnu. Bakka tokko gara iddoo hin beekne tokkotti yeroo socho'uu barbaaddan iddoo kana tuquudhaan jechuudha. Choose start location iddoo jedhu tuquun bakka irraa ka'uu barbaaddan guutaa. Fakkeenyaaf Naqamtee irraan ka'aa yoo ta'e Naqamtee jedheen barreessa. Choose destination iddoo jedhu tuquun bakka deemtan sana guutaa. Fakkeenyaaf Finfinnee keessaa Piyaassaan deema yoo ta'e Piyaassaa jedheen guuta. Haala kanaan booldi godhee naaf fidaa jechuudha. Ka'umsi koo Naqamteedha. Amboo keessa akkan darbee deemu natti agarsiisa. Preview jedhu yoo tuqxan kallattii nutti agarsiisaa jechuudha. Gara gadii kana deemtanii achi ol diraag yoo gootan diteelii isaa nuuf ibsaa jechuudha. Konkolaataadhaan sa'aatii 7 fi daqiiqaa 10 akka ta'e, baaburri waan hin jirreef bakka duwwaadha. Akkasuma miilaan immoo guyyaa 3 akka ta'e nuuf ka'a. Ammas achi ol diraag yoo gootan odeeffannoo bal'aa argattu jechuudha. Naqamteedhaa yeroo baatan gara kaaba dhiyaatti socho'uu akka qabdan, sana booda gara mirgaatti akka deemuu qabdan, gara bitaatti deebitanii karaa Amboo qabattanii akka socho'uu qabdan, gadi fageenyaan amma dhuftanii Piyaassaa Araadaa biildiing iddoo jedhu geessanitti kallattii hundaa isiniif kennaa jechuudha. Iddoo itti dhaabbattan bakka kana tuquun itti dabaluu dandeessu. Fakkeenyaaf muuziyeemii biyyoolessaa cinaan dhaabbachuu yoo barbaaddan bakka kana tuqxanii diteelii isaa ilaaltu jechuudha. Sana booda mallattoo X tuqnee keessaa baana. Sheer gochuu yoo barbaade mallattoo kanan tuqa. Allow kan jedhu tuqaa. Sana booda meeseejiidhaan, teelegiraamiidhaan akkasuma bakka tuqaa 3 kana immoo tuqxanii iimeeliidhaan, kiroomii fi kan kana fakkaatanii sheer gochuu ni dandeessu. Ol siquun bakka gurraacha kana tuqnee keessaa baanu. Bakka kanas mallattoo X tuqnee keessaa baanu. Kan itti aanu seef bakka jedhu yoo tuqxan imala keessan seef godhee isiniif ka'a jechuudha. Close jennee keessaa baanu. Daawunlood bakka jedhu kana yoo tuqxan maappii kana offlaayinii yookaan booda daataa malee akses akka gootaniif isiniif ka'a. Mallattoo X tuqnee keessaa baanu. Sana booda gara piroofaayilii deemnee haa tuqnu. Bakki kun iddoo piroofaayilii keessan idiititti gootan, taayimlaayiniitti cheek gootan, lokeeshinii keessan sheer namaaf gootanidha. Mee lokeeshinii sheeriin kan jedhu haa tuqnu. Sheer lokeeshinii iddoo jedhu tuqxanii bakka jirtan namaaf ergituu jechuudha. Inni biraan offlaayinii maapsiidha. Kunis kan dura daawunlood gootan bakka itti argattanidha. Haala kanaan Google Maps fayyadamtanii bakka kamiin iyyuu utuu nama biraan hin yaafatiin deemuu dandeessu jechuudha. Viidiyoon irraa kana fakkaata waan hordoftaniif guddaa galatoomaa. Laayik, koomentii, sheerii fi sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Yeroo dansaa isiniif haa ta'u.